Ega afuran dhalate afuruma jalqabattu afuran dhalate afur qulqulluudhan. Okay waasi gaafa dhamma sirraa dhiisee namni yeroo sitti haasawwarras jiraate sin dhaggeeffatanii bar waan jedhu waaqayyoon waaqarra jira moo bakka hunda jira? Waaqayyo waaqarra jira. Samiin teessuma isaa lafti kunillee ejjennaa miila isaa. Waan fedhe taatu waaqayyoon hafuuraa bakka hunda jiraan jettanii isin. Waaqayyo hafuuraan iddoo hundallee jira. Hafuuraan ana keessallee si keessallee ni jira. Hafuuraan qulqulluun iddoo hunda jira. Siga fadha jechuun yeroo Yesuus biyya lafaa jiru waaqayyo abbaan eessa jira? Waaqarra jira. Hafuuraan lafarra jiru mi? Lafarra yoo jiraachuu baate hafuuraan geggeessaa ture. Hin jiru haa lafarra Yesuus keessa hin jiru mi waaqayyoon? Yoom nu fee dhalatee yoom ergeree gus. Wal keessa jirannaan hin jenneeti. Wal keessa jirannaan hin jenne. Eega dhufee dhalatee wal keessa amma bee waa'ee Yesuus haasaa irra miti waa'ee biraa osoo hin ta'in waa'ee Yesuus hafuurri eessa jiraadha kan nuti haasaa jirru. Beektaa asii galee dubbiin jallisinii yookiin nama dogoggorsiisin asilla. Waaqayyo abbaan ilma keessa hafuurri immoo jalqabumayyuu Yesuus hafuuraan dhalate. Waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluu sadan tokkummaa waaqayyo. Okay Maariyaam kan deesse san nama moo waaqa? Nama deeche ishiin. Ameen. Kanaafuu waaqaa miti Yesuus kaa. Akkamiin ree nama dhalcheere waaqa waan ta'eef. Hafuura dhalateetire. Abboos meesin gaafadha ati gaafa heerumte waaqa deessa moo nama deessa? Ani namatu narraa dhalcha. Maariyaam dubartii moo dubartii miti? Dubartiidha namata irraa dhalche naafiti. Namni namoo namaa miti. Namni namuma. Namni nama daa moo saree moo jaldeessa moo nama daa waaqa daa? Nama daa. Maariyaam nama deesse moo waaqa deesse? Waaqa deeche. Nama kaa jechuun? Waaqa deesse? Waaqa jechuun inni dhugaa waaqa dhugaadha. Dhugaa jechuun bakka dubbiin tuni. Dhugaa waaqa dhuguma. Dubbiin tuni beektaa akka malee nama goote abbuumaas. Kan jallisinaa kaa nama kan jallisinaa. Namata irraa dhalchee. Nama bira ga'ee dhalcheerra. Nama hin jenne ani waan si gaafadhe Maariyaam ulfooftee mi? Ulfoofte? Eenyutu ulfeesse? Waan isin ulfoofte san? Eenyutu ulfeesse? Waaqa moo nama? Eenyutu ulfeesse? Eenyutu ulfeesse? Ergama waaqayyo hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluu sun eenyu? Eenyu? Ergama waaqayyootitti dhufe ergama waaqayyooti. Ergama waaqayyooti hafuurri qulqulluu sun? Eenyu inni maqaasa? Ergama Gabriel Jibriil. Jibriiltu dhalatee Maariyaam keessa? Jibriiltu gartee akka gartee misiraachoo ilma deessa jedheen ta'ima waaqayyootiin deessa jedheen. Ilmi sun eenyuun? Ilmi sun Iyesuus. Iyesuus Kiristoos sun immoo hafuuranni naafi muddamin gaaffii naafi muddamin Jibriiltu itti dubbate. Ka ishiin immoo Jibriiltu itti dubbate malee namni irraan dhalchine mitire? Hafuura mitire? Namni irraan dhalchine qunnamtii saalaa seksii gooteen dhalleessin akkanumatti deesse akkuma gartee Maariyaam waaqayyo kana raawwate waan siin jedhu dinqii waan siin jedhu waaqayyoon kana bichaa na xumursiise. Ni beekta akka xuraa'ummaadhaan hin dhalan. Haati ta'e xuraa'ummaan si deette? Indee dhiiga foon irraa abbaa warraallee qabdi. Abbaan warraa? Okay, namni abbaa warraa dhalachuun xuriidha? Indee dhiiga fooni beeyanii ani ibsi xuraa'ummaadha kaayee dubartii sagaagalummaadha. Yesuus sagaagalummaan dhalatteeti? Indeen ani ibsi nama dhiiga fooniti. Sagaagalummaan dhalatteeti armiteetirra? Quunnamtii saalaatiin dhaladheen. Quunnamtii saalaa sagaagalummatiin dhalattee hin jedhe? Isuma kaa indee quunnamtii saalaa jechuun Yesuus Kiristoos quunnamtii saalaatiin intala sagaagalummaan dhalatteeti? Obbo akka intinitti dubbatin akka uummatan joonjii. Si jedhe ka anaa jedhe kaku. Yesuus akkasitti dhalatetti jedhe gaaffisi gaafate akka kiyyaafii dhalate. Jechuun kaku waan jedhe kaku anaa jedhe ani maal jedhe isumaa jedhee miti?
No, isheen akka jettetti koo inni afuurarraa dhalate malee foonirraa hin dhalanne. Okay, waan fadhaa dhalatu kan dhale san anaafeetis bishaanirraa dhalannee miti. Ani fi fakkeenya ani fi isinii yaani dhiiraa fi dubartii wal bira gaafa gahanii dhiigaa fi foonirraa walitti kan makamedha nuyi kan dhalan. Okay, dhiigaa fi foonirraa dhalane san. Okay, nama wasakha nama xuraawa nama sagaggaalaadha moo nama normaalii waaqayyoon nu tolche. Ara nama normali waaqayyoon tolche nama wasakachuu malee. Gobas Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluudhaan dubroo Maariyamirraa abbaa malee qunnamti saalaatiin dhalate nama normaali moo normaali miti? Namadhas waaqadhas waaqa guutuu nama. Naafi daragaa Yesuus fissum sa'uu miti nama guutuu akka xiyyaa fi akkuma xiyyaa kanaa dhiira akka xiyyaa guutuu. Gobas nama. Okay gobas eenyutu nama guutuu san isa godhee akka dhalatu Maariyamirraa taasise? Abbaadha. Gobas anoo haadhaaf abbaa kiyyaarraa abbaa kiyya jidduudha bishaan sanirraa nama guutuu gurraacha kana ta'e ati shamarra bareeddu gurraacha tana taatee dhalatte eenyu kana akkas taasise? Abbaadha. Eenyutu aadam biyyee ciqaa sanirraa akkasitti aadam hafuura itti baafatee aadam bareedaa nama jedhamu san tolche? Abbaadha maal akka nama beenne na gaafattati waaqayyootu. So singa akkuma no isintu Yesuus waan adda addaa fi ummata burjaajessu malee hundi legalee jira. Aboon burjaajessu jira akka isin irra deebiin akka isin galtu mee gamanaatu takka gamanaa footi gamana mee kaku waan isiidhaaf kannime kakuudhaaf kannime. So okay waan isin jedhu ilma namaa qofaa miti rabbiin akka fedhe waa uuma biyyi abbaa malee haadha malee biyyerraa adam argisiisee dinqiidha. Dhiirarraa sanuu nama fooniitirraa Maariyaam Meerii jedhanii tana cinaacha isaarraa dubartii taatee dhiirarraa dhalatte sanuu dhiirarraa uumamte cinaacha dhiirarraa waaqayyoon abbaa malee haadha malee argamsiise. Akkasuma Yesuus Kiristoos heewaan jechuun dhiifama. Heewaan thank you Nasreeso heewaan argamsiise akkasuma Yesuus Kiristoos abbaa malee haadha isaarraa Maariyaam dubroo irra isiirraa waaqayyoon nama dhiiraa godhe argamsiise kunis dinqiidha. Anaa fi ati haadhaa fi abbaan kiyya waan raawwatan ni beeyta isaan irraa argamne uumama biraatii jira ammas biqiltuu boqqolloo maasaa ooyiruu lafa warra qonnaa gabaree yoo taatan boqqolloo facaaftee firii takka darbitee ukoo meeqa firii kumaatama biqilchiti kanaas waaqayyoon raawwate kuni waan nama dinqisiisu miti. Namni abbaa fi haadha malee dhalachuun waaqa naman gootu namni gartee haadharraa dhalachuun waaqa naman gootu waaqni hin dhalatu waaqni namaa miti waaqni yoomiyyuu hin dhalatu qaama saalaa dubartiiti never ever ani namaa miti jedha waaqayyo. Okay dubbadhu. Okay amma gaaffii na gaafatte moo natti himte reewansa? Okay gaafiin si gaafadha sitti nimne dhugaa akeeti. Okay gaafiin si gaafadha. Maariyaam kan deesse waaqa moo nama moo waaqa guutus nama guutus? Duruma isaa jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos maaliif akka dhufee karaa Maariyaamii dhalate isaa hin beektamoo hin beektu? Maaliif dhufeen waa si gaafadhe nama? No, otoo waan isaa maaliif akka inni dhufee uumame nama ta'ee uumamuu isaa maaliif akka barbaachisu? Harmeente dubartii deettee moo dhiira deettee jedhan harmeente dhiira deette takka dubartii deettee takka lakkuu deette. Waan jedhu dubroo Maariyaam. Elame abuumaa isa nama bira burjaajessu bira burjaajessaa isa kana miti amma dhiyeessu. Amma si burjaajessu gaafii yoo si gaafadhe ofii burjaajuu jirta yoo natti hin deebisne waan si gaafadhe waan sekendii takka deebiftu if hin rakkin waan jedhe Maariyaam deesse moo deesse? Deesse. Waaqa deesse moo nama deesse? Kanaaf akka isuma sitti muufan jirame waaqa deesse moo nama deesse elaa kan ishiin deesse jettee ka deesse bifa namummaa yaa obboleettii toon sin gaafanne waan deesseen si gaafadhe intalti Maariyaam jaamtu tun agahaa jirta miti nama deesse. Okay hayye haleluuyaa gobas waaqan deenyeemi nama deesse gin bifa namummaati maaliif akka ginii maanaan jechaa olta waaqa deesse moo nama deesse achir malsi. Okay, amma fakkeenya as gubbaarratti jechuudha. Eeshi nama deesse jala muree sitti hime nama deesse garuu jala murtee maaliif akka dhalate isaa
لا إله إلا الله محمد رسول الله وان برمان أرده بتوبلتي تو وانا كسين جروكا وانا كسين جروكا دبنان إفا أبو إرده من سجافة دمت لكساد بجوسي وياك كوني باي واتي كو غوتين تولچين نما ديسمو واقا ديس نما ديسنا جت علك واني سين ديسا واقا متيمي كبربات سيغلو كبا كدورسا اوكي سيغافة اوكي كراخنا لاف توران سراغول ديدي مغمنان يسوس كريستوس واقا مو نما نما داس واقا داس رغانا كان نماس واقاس كان جو بنتن سوجتا ايش ما فهمت مركز غوبس نغو تابيكي بنتن سيتا يو كانن فيدين مالتاتات وما انت انت كجيب دوغا نان ديبسن اي ايش نافين ديبسن ري وان مامي قبدا شكيو فرا قبدا رغانا في دوكان منجرو وانجلرا ايه اوكي اني يو نافيد دي أنا يوم أبدي أمانتيتين سيوجر كل فرد أمانتيتي هردوفا أتي يوم في دين مال هردوفت. وما نردوف اسمه التمانين نردوفا. ما كجيبا يتشوكا كجيبا وان إنجر هردوفت ترى. أوكي إرد إبن سيجا. أفرسو ولين ديمنا غافدو يو كان في دين وجين كراكن يوم في دين. أنا اللي سي وليني يصير يوم في دين أما كجيبا هردوفتي يتشو. أكس أوكي أنا كجي أكيتو نينك أنا كجيبان هردوفاني يتا غوس أوكي غوس. إنه أنيمو. إيه. يوم مالت يوني رجاسة دبي. يسوس نما غوتوس واقا غوتوس كانجر وانجيلا كان راسير ران قاملو تيانوس يوم فيدين أنا بس أنا قرتي غوس يوم فيدين أنا قرتي كراكيتين سوجي فردا ودمرامنه يوم فيدين أنا كجيبا هردوفتو أنا كجيبتو هردوفتو إنجتا هنجر وندي أكم تنجل هنجر واقع تبص سلام بيهو أوكي أيك أكنا نيتا يسوع كريستوس نام ماله واقع متين يتا يوم فيدين يودم يسوع كريستوس حرس بورس واقع أكنا مما تجارو جتشو أفانين جتشو جرتامو ورقات تكاب لقي فدو أفانين جتشو جرتامو ورقات تكاب أش فكيني وندك ستيني ما fakkeenya kana dadhabne ammallee fakkeenya lama Aggeeffadhu waan ati dubbifattuu fi achi booda akkamitti akkasii galu keessatti hima fakkeenyaa. Kama naa godhi meeqa koo? Fudhadhaame. Hooyyee wajjinaa isaan jiru qoy. Waa takkatti bichaa si gaafatu fedhan. Nama guutu waaqa guutu kajeelti san eessaa argatte ati nullee hin barbaannaayyuu. Oos naa hobsi kaa. Naa hobsi isa ragaa sana naa hobsi. Galatoome ragaa san nu as baasi. Kuno dala sini barasaru shahada qabsiisa charu shahada na qabsiiftu na xumursiisa dajjaran. Ati shahadaan qabas. Shahadas hin barbaadu hin qabsiisu. Maal qabachuu barbaadu? Indee karaa dhugaa sanitti na fiddu waa dirqama. Dhiisa. Karaa dhugaatitti karaa dhugaa moo wangeelatti amanaa dura maal karaa dhugaa maal? Walumaan itti amanna kaayisatti. Isin waan wangeela jiratti amantanii akkamitti isin amansiifna? Kanaafuu wangeelli sussoba ta'ee Tunu obboleettiin teetu Yesuus nama guutus waaqa guutus Yesuus ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ Jesus is fully God fully human jechaaltan hin jirtu. Yes. Hanna nuti Una dhugaa itti Yesuus waaqa ta'uusaa atillee ni beektaa anillee nan beekaa waaqa dhugaa ta'uusaa. Kan jedhu abuumaas iddoon itti fa biyya lafaa ta'e sun maamataa sin dhukkubsee jira koo wangeelarra maaliif hin dubbifatta mee dhaqee Yohaannis hin dhaqee dubbifadhu mee. Ani Yohaannis ani waan amma Yesuus nama guutus waaqa guutuu jedhu naa kanni akkana sii ta'a gooftaa sii fudhadhee deema. Waa'ee namaa miti isa biyya lafaas waaqa miti. Fiigee jechuudha. Dhiisime mucaataan raafuudhaan kakuu dhiisi kakuu wajjin haasawaa taa'e. Waan dhufeef sin gaafan Yesuus ati Yesuus waaqa moo nama jettee amanteenaan Yesuus waaqas nama guutus waaqa guutus naan jette. Waaqa guutuudhas nama guutus. Eenyu kas kakuu siitu jedhee immoo Yesuus tokko jedhe. Barreessillee ati jedhe waan ati jette yata abbaatu maal itti godha waan ati jette mana keetti galfadhu. Voisii isaa waraabbadhu yeroo baay'ee dhaggeeffata xirri bilbila keerra kaawwatta. Naa waraabi naa ergi keessaan naa ergi. Ilaamee mee ama fakkeenyaa waan tokko si gaafadha.
Yesus na gargaara jedheen boqonnaa Yesus nama guutus